keessanii. Ayyaana hoggaa bara haaraa baga geessanii. Harka fuunee akkam jirtu, kabajamtoota daawwattoota keenyaa? Kun qophii addaa ayyaana waggaa haaraa sababeeffachuudhaan dhaabbanni Dream Journalism Center and Media fi OBS waliin ta'uudhaan isiniif qopheessedha. Qophii keenya kanaan keessummoota garaagaraa qabannee jirra. Keessummoonni keenya Yuuba Caalaa Soorii, barreessaa Gumii Abbootii Gadaa duraanii, akkasumas Malaaka Mirat Qoomas Abbaa Gabramadiin, itti gaafatamaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti itti gaafatamaa biyya lallabaa godina Shawaa Bahaa, akkasumas ergamaa Geetahun Immiruu, pirezidaantii Waldaa Ifa Fayyinaa fi TV Ifa Fayyinaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Isaan waliin turtii taasisna. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Yeroo gaarii. Eshi, keessummoota keenyaa, baga nagaan dhuftanii. Isinillee baga nagaan nu eeddanii. Ulfaadhaa kee waamicha keenya kabajanii iddoo garaa garaatii nu biratti argamu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Egaan ayyaana waggaa haaraadha kan ga'ee jiru. Isiniin illee baga geessan isiniin jenna. Baga walumaan geenye. Egaan ayyaanni bara haaraa kuni yeroo bara baraan naannee dhufu bara haaraa jedhama. Namni bara haaraa jedhamee gaafa ayyaaneffatamu kaan immoo barrii moofa'u jiramoo jedheeti kan inni sammuu isaa keessatti xiinxalu. Bara haaraa jechuun maal jechuudha? Akkamittiinis maaltu haaraadha? Barri haaraan kun, bara haaraa gaafa jennu, barri moofaan jiramoo maal jechuu keenya jedhamee akkamittiin ilaaltu? Isinirraa eegallu. Kanarraa eegde. Egaa barri haaraa wanni jedhamu barri baruma baraan kan nama umrii ittiin lakkaawwatan, kan herreega hoggaa tokko, yeroo hoggaa tokko keessa turan kan ittiin lakkaawwatan, tokko dabree kan tokko dhufu, dulloometii miti kan dabruu, yeruma isaa too dabartee kan biraatitti seentaa. Kan biraa sun immoo akka haaraatti turee, inni immoo yoo keessaa ba'u immoo ammas haaraatti seentaa. Kan dabarte akkuma dabartetti, akkuma nama karaa dabreetitti itti ilaalta malee in dulloomee dabree oduu dullumatu dabarse waan jedhanii moti. Wanni baraa kuni dullumatu dabarsee oduu hin ta'in, yeroo isaatti dhumatee inni kaaniif gadhiisaa jira. Akkuma namni yoo uumamu abbaan ilma uummatee guddatee, ilmi guddatee, abbaan immoo hin deemaa, ilmatti dabraa, ilmi ilmatti dabraa, akkasuma barri illee akkasuma tokko dabree kan biraatti dhufaa. Kan biraa sun immoo carraa itti laallatanii, barri kun kan dabre kun xiqqoo rakkoo qaba, beela qaba, waraana qaba, kan dhufu kun nagaanuu ta'innaa jedhanii kan namni abdiidhaan eeggatu waan ta'eef bara haaraa jedheeti akka haaraatti fudhata. Seensa isaa akka haaraatti fudhata. Wanni haaraa jedhuuf wanna haaraatu alaa namaa gala. Midhaan facaafantu alaa namaa ga'a. Magratu magra. Bishaan guutellee irraa wannoo jedhee in asheetaa, abaaboo birraatu ba'a. Wanni namni ittiin jiraatu hunduyyuu yeroo itti namaa dhaqqabu waan ta'eef bara haaraa jedha. Midhaan bara dabree dhumatee han bara dhufu immoo bara haaraa kana keessa argatta waan ta'eef bara haaraa jedha. Baruma baraan yoo dhufu baruma haaraa jenna. Kan dabre sun moofa'ee motii, dabree inni dhumate keessaa bahee jechuudha akka ilaalcha kootitti. Baay'ee gaariidha. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, ameen. Hunduma keessanuu, kallattiin warri miidiyaa kana daawwachaa jirtan, qaamanillee warri as jirtan, baga karaa bara Yohaannisii karaa qulqulluu Maatewositti nagaan sin eegee sin dabarsee, wajjumaanuu nu dabarsee, baga ayyaana haaraa kana agartan, baga gammaddan jecha. Akkuma abbaan keenya dubbatan kanatti, barri haaraa jechuun barri kan darbee bara haaraa kan fudhannu. Barri yeroo hunda Waaqa fuulduratti hundumtuu haaraadha. Moofan hin jiru. Barri illee baraa kara baraatti kan darbu uummataa fi nuyii fi wanta gaarii, wanta Waaqni jaalatu, wanta Waaqni hin jaalanne akka hojjannee keessa dabarruuf barri akkanatti darba jedhee tanan yaada gabaabbumaan. Booda immoo bal'inaan ittan deeba jedhee tanan yaada yoo carraa argadhe. Haa ta'u, ulfaadha. Waaqayyo isin haa eebbisu jechuun jaalladha. Egaa akkuma abboonni keenya kaasanii, bara jechuun. Guyyoonni guyyaatti ida'amanii, torban immoo torbaniin ida'amee, ji'oonni ji'ootaan lakkaa'amanii, waggoonni waggootaan lakkaa'amanii baroota ta'u. Bara jechuun waggaan tokkoon dhufa, waggaa itti aanutu dhufa, waggaan tokkoon darba, waggaa itti aanutu dhufa. Kana jechuun Waaqayyo gaafa waan hundumaa uume kaayyoodhaaf, akeekaadhaaf uume. Kana jechuun barri yeroo inni tokko darbu isa tokkotu dhufa. Kana jechuun baratu haaraa ta'a utuu hin taane, jireenya namaa isa itti adeemee bara tokkorraa gara bara kan biraatti ce'utu haara'a. Barri ilaalchisaa, adeemsisaa, kaayyoonsaa hundinuu Waaqayyo akkaataa tokkichaan uume. Garaagara yookaan barri akkasii bara akkasii haa ta'u jedhee, yeroon akkasii yeroo akkasii haa ta'u jedhee miti kan Waaqayyo uume. Garuu siistemii yookaan immoo adeemsa baroota sana keessa jirutu garaagara. Sababni isaa siyaasni garaagara, dinagdeen garaagara, ilaalchi garaagara, addunyaan kunillee waan isheen hojjettu hundinuu garaagara. Kanaafi barri tokko yeroo darbu tokkotu dhufa. Inni dhufu kun immoo yaada haaraa, ilaalcha haaraa, adeemsa haaraadha kan inni fudhatee dhufu jechuudha. Kanaafi namoonni gaafa bara tokko keessaa bara kan biraatti ce'an yookaan waggaa tokko fixanii gaafa waggaa kan biraatti ce'anii waggaa sana celebrate godhu yookaan waggaa sana kabaju. Garuu kan waan haaraa dhufu bara sana utuu hin taane ilaalchaaf adeemsa kaayyoo nama bara sanatti ce'aa jirudha. Kanaaf bara haaraa jechuun waggaa haaraan yookaan barri haaraan dhufu sun waan haaraa fidee waan dhufu tokko iyyuu hin qabu. Garuu namni jiruuf jireenya isaa, adeemsa isaa, ilaalcha isaa haaressee itti ce'a. Kanan jechuu barbaada. Gara keessanitti deebina, Yuubaa Caalaa Soorii. Egaan akka aadaatti bara haaraa simachuudhaaf yeroo qophaa'amu dargaggoonni wanti isaan ittiin qophaa'an jira, shamarran kan isaan ittiin qophaa'an jira, goobee taphachuun hin jiraata, shamarran shinooyyee yeroo isaan itti taphatan hin jiraata. Mee kunii fi simannaa bara haaraa maaltu walitti fida, yookaan gama biraatiin immoo yeroo darbinu namni bara haaraatu ga'e jedhamee gaafa sammuu isaa keessatti yaadu waa'een irreechaa sammuu namaa keessa dhufa. Mee kunis walitti hidhamiinsa qabamoo akkamittiin ilaaltu isin? Egaa barri tokko keessaa dhumee barri tokko yoo itti dabru waan namaa fidee dhufu namni abdiidhaan eeggata. Kan dabre amma yeroo inni haaraa turetti maal arganne, barri dabre yeroo dabre san yoo seenu san maaltu nuu ga'e, kan inni achirratti arganne san kanarratti sin arganna, asheeta arganna, midhaan alaa ga'utu jira, waa hundatu jira. Egaa bara amma haaraa itti ceena jennee too itti qophoofnu kana keessatti akka aadaa Oromootitti sirna gadaatiinis kan tumamee jiru walakkaa ji'a Hagayyaatii kaasee ibsaan birraa booqaa kan qaammee hin ibsamaa, itti aansee ibsaa birraa booqaa jedhaan amma masqala jennu hin ibsama. Amma akka aadaa Oromootti amma kan kiristaanatiin walitti hirkatee fulbaanatti, Fulbaana 16 galgala gubanii barii gaafa 17 ayyaana masqalaa jedhamee kabajamee oola. Kuni yoo ganni waan alaa facaafatan argaa jiran namaa daraaree jiru, dargaggeessi abdii kanaaf jecha goobee taphata. Iddoo adda addaatti goobee kan jedhamu kuni dhiiboos kan jedhamu hin jira. Dhiiboo jedha, kun goobee jedha. Goobeen waanuma aadaa Oromoo, waan dargaggeessi sirbee gammachuu ittiin ibsatu, kan bara ittiin ibsatu, dargaggeessi bara dhufuus akkuma quufa bara quufatti ce'uu isaatiif kan ittiin ibsatu. Oromoon bara kan lakkaa'u gadaadhaan lakkaa'a. Bara gadaa, gadaan tokko waggaa 8 gadoomarra tura. Bara gadaa ebeluu jedhama. Bara gadaa ebeluu quufa turedha. Gadaan dabarte tun nuun toltu, gadaan tun duruyyuu kana qabdi jedha. Amma gadaan irra jirru kun duruyyuu gadaa baay'ee waraana guddaa qabudha. Amma inni waggaa 2 tafee keessaa hin fixata, nagaatti baane jennee abdiidhaan akkasitti eegama. Barris gadaadhaan laalama. Gadaan waggaa 8 8n bara Xaaliyaaniin biyya kana dhuftu gadaa kanattu aangorra ture. Bara gadaa meelbaa jechuudha. Gara gaddaa Meelbaa Horataa fi Meelbinyii walitti makame tokko bara sanis waggaa 40tti Xaaliyaanis gaafa deebitu gadaan deebi'ee 40 irratti gaduma san irra ga'ee gadaa san irra geesse. Ammas gadaa kanarra geesse. Barri jijjiiramaa kun jijjiirama sin qabaa, barri isaas guddaadha, waraana baay'ataa, injifannoodhaan keessaa baha. Gadaan kun bara waggaa 8 waggaa 40 40n deebi'ee yoo dhufu waan akkasii hin qaba. Gadaadhanillee barri waan akkasitti lakkaa'anillee hin jira. Gadaadhaan lakkooftaa egaa barri haaraa bara haaraa kana bara waggaa 8 8 kan lakkooftu barri tokko dhufee bara itti aanu haaraa jetteetuma ittiin lakkoofta. Edaa barri haaraa kuni ijoolleedhaaf kana fida. Maatiidhaaf maal fida? Horiin dhalee aannan argatta, dhadhaa argatta, midhaan argatta, namni wal gaafata, walitti ce'a, gammachuu isaa waliin ibsata, waaqa kadhata. Guyyaa gamtaadhaan waaqa kadhachuu fi kan dabreef yaa waaqa galata, kan dhufu immoo ati nu tiksi yeroo jedhanii itti qophaa'anidha. Yeroon amma ce'umsaa kuni bara kaan irraa bara kaanitti ce'uudha hoo jedhanii kan dabre dabarsinee gammachuudhaan itti ceena yaada jedhu qaba waan ta'eef waan amma si ibsa kana hunda achi keessatti ibsama. Hayyee, ulfaadhaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa, qophiin keenya akkuma itti fufettidha kan inni jiru. Nun egaa dhangaan nu biraa guutuudha, bunni jira, wanti nuuf qophaa'e hundumtinuu nuuf dhiyaachaadha kan inni jiru. Qophii kana akka qopheessinuuf iddoos kan nuuf kennan, kan nuuf eeyyaman, deeggarsa kan nu taasisan hoteela Kiilolee magaalaa Bishooftuutti jiru baay'ee isaan galateeffannaa. Akkasumas maatii hoteela Kiilolee wajjinidha ayyaana kana ayyaaneffachaa kan nuti jirru, isaaniinis baay'ee ulfaadhaa isaaniin jenna. Qophiin keenya ammas itti fufa, haga xumuraatti nurraa addan bahinaa isiniin jenna. Gara keessanitti deebinaa, abbaa keenya. Galatoomaa, irra deebi'ee sinan galateeffadha. Abbaan keenya aadaa wajjin wal qabatee wanta isaan kaasan ijoollummaan kan keessa ceene, kan keessa dabarre baay'ee sunis san keessa illee amantiin hin jira, labsiin hin jira. Isuma keessa baanee achi keessaa ol guddanne hundi keenya. Akka amantaatti ayyaana kana namni yeroo kabaju akkuma qulqulluun Phaawulos warra Phexrosiif ergaa himetti, 1ffaa Phexros boqonnaa 4 lakkoofsa 3 irratti, kabajni ayyaanaa, kabajni har'a kabajaa jirru kun, borullee kan itti deemnu kun, hojjechuufillee yaaluufillee kan itti siqaa jirru kun akka kaleessaa akka hin taane, akka darbe sana akka hin taane gorsa laataaf, gorsa kennaaf. Dogongoraan ወይም ደግሞ beekumsa dhabuun karaan kaleessa irra deemtan sun sinitti hafuu, karaa haaraa, yaada haaraa qabattanii ayyaana kanallee kabajjanii ayyaana kanaan wal qabateellee wanti hojjechuu gochuu qabdan maal akka fakkaatu hin barsiise jechuudha. Kanaafuu kanumaan sagaluma Phaawulos kanaan wal qabatee ayyaana akkamitti ayyaaneffannaa, manumatti nyaataaf dhugaatiidhaan immoo ayyaana kanaan wal qabatee namni tokko, namni amantaa qabu tokko nama amantaa biroo gaggeessu san wajjin akkamitti wal kabajaan, akkamitti wal jaalalaan, maaliif jennaan nu kan addaan hin baane ijoollee abbaa tokkoo, ijoollee haadha tokkooti. Haati Itoophiyaa, haati naannoo Oromiyaa ደግሞ ijoollee adda addaa dhaltee jirti. Waaqeffannaa dhalteerti, kiristiyaana dhalteerti, ortodoksii jechuu kiyyaa, pirootestaantii dhalteerti. Lakki amantaallee hin qabu jedhee mirgan qaba jedhee nama dhaabbii qabullee dhalteerti. Garuu filannoo biraa hin qabnu hundi keenya. Haati teenya takka, haati teenya Itoophiyaadha, gadi yoo buune Oromiyaadha. Wal kabajnee, wal hammannee ayyaana kan waliin kabaju. Ayyaanni haaraa kun ayyaana hundumaati. Ayyaana abbaa gadaa qofaa miti, kan ortodoksii qofaa miti, kan pirootestaantii qofaa miti. Ayyaana Itoophiyaa waan ta'eef ayyaana kanarratti akkuma ajaja kitaabatti kaleessa maal keessa ceenee, cubbuu akkamii keessa ceenee, balleessaa wallaalummaa akkamii keessa ceenee as geenye, eega waaqni yeroo haaraa, bara haaraa kanan itti yaadu, kanan itti tilmaamu, kanan itti hojii hojjedhu, hojii kan waaqni jaalatu, hojii uummanni kiyya itti guddatu, hojii beekan kiyya. Gadi bu'ee kan beeksisu akkamitti xiyyoo godhachuu horachuu qaba jedhee sirriitti kan itti yaadu waan ta'eef, kana cinaa immoo wanuma nyaatan, wanuma dhugan kanallee warri harka qalleeyyii ollaan keenya hin jiranii, naannoo keenya keessa namoonni hin jiranii, kaleessa namaaf kan jiraatan har'a garuu namni isaaniif hin jiraanne, kan hin qaban, kophaa isaanii taa'anii ijaara biyyaa keessatti, ijaara mana amantaa keessatti, ijaara naannoo keessatti gahee guddaa warri taphatan har'a garuu maatiin isaan cinaa kan hin jirre, kan irraanfataman naannoo keenya hedduudhaan hin jiran. Isaan hammachaa, isaan yaadachaa, isaaniif wanna qabnu kennaa, isaan wajjin ayyaana kana uummanni keenya akka kabaju dhaamsa guddaan isaaniif dabarsuun barbaada. Ayyaana kanaan ayyaanneffachaa jirra hundi keenya. Isaanis kanuma akka hordofanii lafa buusan dhaamsa dabarsuun barbaada. Ulfaadhaa, galatoomaa. Gara raajii ergamaa Geetoon Imruutti darbina. Mee amantoonni amantaa Pirootestaantiis ta'e kanneen waldaalee garaa garaa keessa, structure Pirootestaantii garaa garaa keessa jiran bifa kamiin ayyaana kana dabarsuu qabu jettaniiti kan isin dhaamsa dabarsitaniif? Egaa akkuma abboonni koo kaasani, wanti hundinuu sirna akkuma qabudha. Egaa kitaabni qulqulluun akkaataatti ayyaana kana ayyaaneffannu waan lafa kaa'ee yoo qabaachuudhaa baate iyyuu, kabajni ayyaana kanaa biyyi tokko aadaa, safuu fi duudhaa mataa ishee qabdi. Akkas jechuun maal jechuudha? Nuun fakkeenyaaf kitaabni qulqulluun jalqabaa afaan sadiidhaan barraa'e: afaan Ibrootaa, Giriikii fi afaan warra Armaayikiitiin barraa'e. Kana gaafan jedhu kan inni waa'een ayyaana ayyaaneffachuu yookaan immoo bara haaraa kana kabajuu kan nuyi amma dubbannu kun kan warra Itoophiyaati. Kan warra Faranjii ganaa dhufaa jira jechuudha. Ji'oota 6 wayii hafee jira jechuudhaan. So kitaabni qulqulluun waan sana lafa kaa'uu yoo baate iyyuu, amantiin yookaan immoo sirni amantaa biyya kana keessa jiru yookaan immoo biyya Itoophiyaa jedhamtu kana keessa jiru hundinuu wal fakkaataadha. Akkaataa worship irratti garaagara yoo ta'e iyyuu, jechuun akkaataa waaqeffannaatiin garaagara yoo ta'e iyyuu, fakkeenyaaf ammaa sirni du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan warra kiristiyaanaati. Kiristiyaanni olma qabatanii kan dhalootaa fi kan kana fakkaatanii baay'een isaanii yoo akkaataan garaagaraa ta'e iyyuu, kan warra obboloota keenya warra musliimaa immoo moolidi jiraachuu danda'a, rafaan jiraachuu danda'a. Isaan qobaatti yoo qabaatan immoo, sirni uummata Oromoo waaqeffannaa yookaan waaqeffattoota Oromoo immoo akkaataa addaatiin guyyaa mataa mataa isaanii, kalaandara mataa mataa isaanii yoo qabaatan iyyuu, kan waggaa haaraa kun garuu walitti bara kan bitee keessa jiraatu nuyi. Bara jechuun sirna isaati, adeemsa isaati, wal jijjiiruu isaati. Kan bara kana jijjiiree itti ce'u nuyi. Waan hundumaa keenya of haaressee, jireenya keenya haaressee kan itti ce'u nuyi waan ta'eef, bara kanatti namni maalan hojjedhe, bara narra dhaabbadhe, bara darbe 2016 kana kanan hojjedhe, 2017 immoo kanan hojjedha jedhee bara 2017 kana akkaataatti bituu danda'u. Bituu jechuun harka jala galfachuu jechuudha. Harka jala galfachuu jechuun wanta achi keessa jiru hundumaa akkuma jalqaba kaafamee Waaqayyo biyya lafaa kana akka bulchinuuf nutti kenne, kunuunsuun kan keenya, tottolchuun kan keenya, bulchuun kan keenya, geggeessuun kan keenya, wanta isee keessa jiru hundumaa caaseffama isee eeggattee akka isheen jiraattu kan godhu nuyi. So kanaafi namni gaa isa kanatti ilaalee akeekkatee itti yoo adeeme, bara dhufaa jiru kana keessa yookaan bara amma keessa itti darbine kanatti, 2017 kana keessatti Waaqayyoo isaa waaqeffachaa jiruuf jireenya isaa kana haareffachaa keessa deema. Kanaaf namni hundinuu yaada isaa, jireenya isaa kana gara hojii, gara jiruuf jireenya isaatti xiyyeeffatee adeemuu qaba jennee. yaanna. Kanaaf yaaddi addaa kan biraan hin jiru jechuudha. Egaan gara keessanitti deebina, Yuuba Caalaa Soorii. Barri haaraan kun gaafa kabajamutti namoonni yaadota garaa garaadha kan isaan kaasanii, barri haaraan kun wanta gaarii nuuf fidee dhufa yookaan wanta yaaddoo ta'us qabaachuu mala jedhanii kan fuulduratti dhufuuf kadhannaan taasisuu, kan darbeef immoo galateeffatu. Isinillee dursa kan kaastanii bara Gadaa Meelbaa keessa yeroo waggaa 40n naannee dhufu xiqqoo ishee rakkoon jiraataa, bara kana keessallee Gadaa Meelbaa keessa jirraa, barri kun xiqqoo isheen ulfaata jettaniiti kan isin kaaftanii. Mee biyya keenya keessatti yeroo ammaa kana iddoo garaa garaatti wantoonni dhaga'aman, lolli, walitti bu'iinsi, biyyoota ollaa wajjin illee gungummii garaa garaadha kan jiru. Kanaaf mee namni tokkummaa, jaalala biyyaa, waliin jiraachuu irratti akka cimnee biyya keenya biyya guddoo taasifnuuf isin dhaamsa akkamii qabdu bara haaraa kanatti? Amma wanni guddaan asirraa amma Oromoon maal jedhaa? Bara safuun cabde, yoo safuun cabe, yoo seerri waaqaa jallate, yoo karaa waaqarraa goran hin hammaata, baratu hammaata, namni walitti hammaata, hammeenyi namaa garmaleedha jedhe. Dur ikkoo waaqni namaa wajjin ture jedha Oromoon. Waaqni namaa wajjin ture, cubbuun dhuftee namaa fi waaqa gargar baaftee jedha. Ijoollee waaqa wajjin ooltu namni dhaane. Kanaaf namni waaqni dheekkamee namarraa fagaate. Cubbuutu nama dhufee gargar baaseedha. Safuun waaqaa yoo cabde namni namarratti hammaata. Barrillee hin hammaata. Dheekkamsi waaqaa immoo waan adda addaa, roobni hamaan hin jira. Sochiin lafaa hin jira. Bubbee hamaan hin jira. Womboleetti waan akkasiitiin nama agarsiisa waaqni. Egaa waan akkasii uumamee Oromoon akka itti waaqa kadhatu qaba. Akka itti araarfatu qaba. Nuu araarami jedhee guyyaa birraa kanaa kaasee irreechallee yoo bahu oduu irreechatti hin ce'in dura in kadhata. Malkaa bakka jira hunda irratti, akka amma warri Salaalee bahee daa'ima xamadee, qotiyyoo xamadee, farda lugamaan baasee, dura duudaa qabee, duudadhaan baasee, ulfaa hunda baasee kadhate sanitti biyya biyyatti kadhachaa jira. Amma abbootiin gadaa bakka hundatti nu ergaas dabarsinee bakka hundatti bahanii waaqa kadhachaa jiru. Waaqni nu araarame. Irreechallee dhaqan koo oduu hin irreeffatin dura isinii walii araaraa, harka wal qabadhaa jedha. Aadaa kana qaba. Kanaaf ulfaan Oromoo bahee waaqan kadhatan ittiin dirqisiisanilleedha. Namallee ittiin dirqisiisanii akka araaramu, akka waaqa bulu ittiin godhanii kana qaba. Hayyee, ulfaadhaa, galatoomaa. Mee abbaa keenya gara keessanitti deebina. Bara haaraa kana gaafa simannu amantoonni iddoo garaa garaatti wanta adda addaatti kan dhaga'amu, haala nageenya biyyaatiin, haala tokkummaa mana kiristaanaas dabalatee, tokkummaa naannolee biyya keenya keessa jiran iddoo garaa garaa jiraatanis dabalatee akkaataan itti deemuu qaban, mee bara kana maal dhaamtu isinii amantootaa fi akkasumas uummata biyya keenyaa hundaaf? Dhuguma, bitti teenya biyya takka, nus tokkuma, abbaan keenya tokko, haati teenya takka, kan biraa hin qabnu, filannoo biraa hin qabnu, waliin jiraachuu, wal kabajuu, tokkoon tokkoon keenya beekamtii kenninee wal ammannee waliin buluu qofa, filannoo biraa hundi keenyaa hin qabnu. Kanaafuu akkuma biyyaattu yookaan immoo akka daangaa naannoo Itoophiyaa keessatti wanti mul'ataa jiran, wanti haasa'aman, wanti tokko tokko hin jira. Kana eeguu yookaan immoo dhaabuu kan danda'an tokkummaa sabootaaf sablammootaa yookaan immoo tokkummaa abbaa amantaa yookiin abbaa gadaawwan isaanoo tokko ta'an, warri isaan jala jiran, warri isaan hordofan tokko ta'uu ni danda'a. Amma xinnoo biyya keenya keessatti wanti tokko tokko yeroo laallu, otoo Rabbi wanta tokko nun dhoowwatin, dhuguma jechuuf dacheen Oromiyaa, dacheen Itoophiyaa, warri samiirraa gadi ilaalan, warri beekumsa qaban, warri beekumsa astiroonomii qaban kun yoo haasa'an, yoo dubbatan, dhuguma biyya ormaa, biyya alaallee yoo daawwattan, ani biyya ormaa nan beeka, sirrittan beeka. Kanaafuu qilleensi achi jiruu fi qilleensi as jiru kun, jiruun achi jiruu fi jiruun as jiru kun illee garaagarumsa baay'ee qaba. Maaliif jennaan, nu waayini nuuf eeyyamee. As jiraadhaa, qilleensi kun gannaaf bonatti qilleensi tokko, qilleensi kun midhaani, qilleensi kun bishaani, qilleensi kun soorata adda addaa ta'uu ni danda'a, nagaan jiraadhaa jedhee qilleensi naannoo Oromiyaa, naannoo Afrikaa keessa jiruu fi qilleensi baha Awurooppaa, dhiha lixa Awurooppaa jiru kun baay'ee garaagarumsa qaba. Isaan humnaan jiraatan achi. Qilleensi naannoo sanii irra caalan bineensa adda addaatiif uumame. Bineensotaaf uumame jechuu hin danda'ama. Garuu humna isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin kan bineensaaf uumame san namni akka keessa jiraatu, namni achirratti akka oolee bulu kan godhan beekumsa isaaniitiin. Garuu keenya hundumtuu nu mijaa'ee tokkummaa dhabuu keenyan dachee keenya laaluu dhiifnee kan dachee irra jiru, kan garaa dachee keessa jiru kan daawwachuu, ilaaluu dhiifneet garuu har'umallee kunoo dorgommii amantaatitu jira. Ani uffanni kiyya abbaa gadaa fuulduratti miidhaguu qaba. Pirootestaantii duratti miidhaguu qaba. Warra alakki ani amantaallee hin qabu warra jedhu fuulduratti miidhaguu qaba. Kan isaanillee na biratti miidhaguu qaba. Fudhachuun qaban addaan bahuu hin dandeenye. Nu warra Itoophiyaa keessa jiru ijoollee Itoophiyaati. Akka warra biraa ganda gandaan wal qoonnee tokko tokkotti hin seenu, tokko tokko hin gaafatu. Faca'aniiti kan jiraatan. Nu garuu akkanatti eega waan nu uume, akkanatti eega biyya kanarratti akka jiraannu eeyyama kana waan eeganuuf kenne, akkamitti jiraachuu akka qabnu, keessumattuu dargaggoo keenya hayyoolii keenyarraa maal barachuu qaban. Dorgommiin amantaan barbaachisaadha. Baay'ee namni tokko naamusa akka qabaatu, nama akka sodaatu, waaqa akka sodaatu, nama akka kabaju amantaan bakka kamittuu barbaachisaadha baay'een. Garuu amantaan dorgommii ta'uu hin qabu. Baay'ee duubatti kan nu harkisaa jiran kana. Abbootiin amantaa amantuma san lallaban malee mataan dargaggoo akkamitti yaa jijjiirramuu, dargaggoon akkamitti yaa yaaduu, maal yaa hojjetu, inni abdii maatii isaatiif kan ta'uu qabu, biyyaa kan ta'uu qabu, naannoo isaatiif kan ta'uu qabu, Afrikaadhaaf kan ta'uu qabu hidhamee jira. Sammuun isaa akkamitti hidhamee karaa biraatti hin agarsiifnu. Amantaa kee jaaladhu, hordofi. Garuu amantaan ala immoo yaali. Akkamitti guddatta? Tokko taanee amma garuu cilaancilliin yookaan qaawwi mul'atu tokko hin jira. Dargaggoon wal gurmeessee, wal ijaaree, tokko ta'ee sheediidhaan karaa adda addaatiin amma kakka'umsi jiru kun baay'ee kun gabbatee ammallee abbootiin gadaawwan, abbootiin amantaa labsanii uummanni akkamitti kaka'uu akka qabu, misooma irratti, biyya ijaaruu irratti, wal jaalachuu irratti, wal hammachuu irratti hojiin kun odoo hojjetamee addunyaa tiksuu, addunyaa gaggeessuu, addunyaa bulchuu ni danda'ama. Maaliif jennaan qilleensi keenya addunyaa fuulduratti baay'ee jaalatamaa, baay'ee ulfaataa, hundumtuu kan jaalatu. Amma warra biyya ormaa jiraatu keessatti Itoophiyaadhaan maal jedhani, akkam qilleensa midhaan ta'e san, qilleensa bishaan ta'e san dhiiftanii akkam boqottanii. Jaarraan darbe keessa abbootiin keenya, dargaggoon keenya biyya ormaa hin oollu, hin bullu jedhaniit biyya isaaniitiif bo'aniiyyu. Amma immoo biyyaa baana jennee boonye hundi keenya. Kun yoo jijjiirame dhuguma abdii guddaa qabdi biyyi teenya. Keessumattuu naannoon keessa jiraannu, naannoon Oromiyaa hunduma hammatti, hunduma baatti, hundumaaf karaa taati, hundumaaf balbala taati. Maaliif jennaan yoo wal dhabne, yoo walirraa fagaanne, yoo wal lollallee abbaa gadaa hin qabne. Abbaa gadaan 30 dheesii, 30 dhobsii, 30 dhoksii, 10 muri jedha. 10 muri. Jechi kun bakka biraan jiru. Dhugaa dubbachuuf abbootii akkanaa, hayyoolee akkanaa qabna. Isaan gaaddisa goonee isaanitti dhiyaannee otoo waan baay'ee, wanta hedduu isaan irraa barannee, otoo wal laallee, wal daawwannee, amantaan keenya kan dhuunfati, biyyi garuu kan biyya kan hunda keenyati, naannoon teenyas kan hunda keenyati. Wal dhiibuu dhiifnee odoo wal hammannee wanta guddaa hojjechuu waan dandeenyuuf kan amma odeeffamu, kan amma haasa'u kunillee abbaan keenya duratti jedhaniiru, umrii keenya hin dhageenye. Ilmaannan qambara baattee fardi faxoorramee yaa waaqa na dhagaye jedhanii waltajjii irratti kan akkanatti bo'an abbootiin keenya, abbaa gadaawwan, haadha sinqeewwan ilmaannan isaaniitiin nu mararan. Kanaafuu kanallee abbootiin amantaallee wajjin bo'anii, wajjin waaqa kadhatanii uummanni. Sabaaf sablammoonni tokko ta'anii bulchaa fi warri bulan tokko ta'anii, afaan tokko ta'anii fuulduratti ce'uu akka danda'amu kana kanarratti osoo hojjannee baay'ee gaafilee adda addaa irraa bilisa bahuu hin dandeenya. Ijoolleen keenyas ofii isaaniitii irraa darbanii maatii isaaniitiif, naannoo isaaniitiif, biyya isaaniitiif, gaafa Afrikaa yookaan immoo biyya addunyaatiif bu'aa ta'uu hin danda'an jedhee tan yaada. Ulfaadhu. Egaa akkuma abboonni koo kaasani waan hedduutu ka'eera. Biyya kan ijaaru nama, akkuma jalqaba kaasnayyuu biyya kan diigus nama. Gaafan jedhu amantoonni kan isaan jiraatan biyya keessa, biyyaan ala jiraachuu hin danda'ani. Biyya keessa waan jiraataniif nagaan hin jiru taanaan biyya tokko keessa namni rafee ka'uu dhiisii nyaata hamma dhiyaate iyyuu nyaachuu hin danda'u. So kanaafi inni guddaan amma argitee waraannis, beellis, lollis, qilleensi boora'uunis waan haaraa miti gaafan jedhu taateewwan mul'atan kun dacheen erga uumamtee jalqabee haga har'aatti iyyuu uumamaama jira. Dhukkubi gurguddaatu jira. Waraanni jira, wal waraanuutu jira. By the way, barichi bara dhumaati. Sagaleemti Waaqayyoo iyyuu bara gara dhumaatti namni sabi saba irratti hin ka'a, biyyi biyya irratti hin ka'a, maatiin iyyuu maatii, ilmi iyyuu abbaa irratti hin ka'a kan jedhu caafamee jira yookaan barreeffamee jira jechuudha. Wanni kun, wanni taatee nama biyya kana keessatti taa'aa jiru kun taatee haaraa miti. Bar darbe yookaan immoo waggoota darban dhibbootamaan lakkaa'amanitti taateewwan kun hundinuu namni wal waraanaa tureera, namni wal lolaa tureera, namni waliin gaarreeffachaa tureera, namni wal irratti ka'aa tureera. Moorin ammaa garuu biyya kana keessatti gartaniittu namni ba'ee galuun ulfaataadha. Isuma dhiyeeffate nyaachuun iyyuu ulfaataadha. Bakkaa gara bakkaa socho'uun ulfaataadha. So kanaafi nuun akka amantootaatti maal gochuu qabna, ga'een keenya maal isa jedhuu fi akkuma jalqaba kaasee wanti kun, wanti ta'aa jiru kun waan dur ta'e. Phexros yeroo dubbatu rakkinniif dhiphinni amma ta'aa jiru kun isa kana dura hin taane mitii jedha. Isuma kana dura ta'etu amma ta'ee jedhaan. Isuma baroota durii abbootaa kaasee hamma har'aatti ta'aa jira. So kanaaf maal gochuu qabna isa jedhuu fi nuuni akka kiristiyaanotaatti isa ta'u, akka amantootaatti, akka warra Waaqayyoon waaqessaniitti inni jalqabaa Waaqayyoon kadhachuudha. Inni lammaffaan wal dhaga'uuf wal dhaggeeffachuudha. Inni sadaffaan immoo walirratti amanuudha. Kanan ta'u yoo ta'e, atis yaaduma mataa kee duukaa deemta yoo taate, inni sunis yaaduma mataasaa hordofa yoo ta'e, inni sunis yaada mataasaa kaasa yoo ta'e, wal dhaggeeffachuun hin jiru yoo ta'e, biyyi kun gara ijaaramuutu hin taane gara diigamuutti deema jechuudhaan. Kanaaf immoo kiristiyaanonni isa ta'u amantoonni irra lafaarra jiraatan, keessumaa biyya kana keessa kan jiraatan hundinuu wal dhaga'anii kadhatanii, Waaqayyoon kadhatanii bara dhufaa jiru kan akkuma jalqaba kaasee bara bitaa'edha malee barri akka inni nun binne, barri akka inni nun bulchine. Waraanni jira, eeyyee jira, lolatu jira, eeyyee jira. So kanaaf maal gochuu qabna? Isa jalqabaa nuyi Waaqayyoon kadhachuudha. Inni lammaffaa wal dhaga'uudha. Yaada walii dubbisaa deemuudha. Kanan ta'u yoo ta'e, dargaggeessi, dargaggeettiin waanuma fedha isaa godha yoo ta'e, abboonnii fi harmoonni waanuma fedha isaanii godhu yoo ta'e, wal dhaga'uun hin jiru yoo ta'e, gara kufaatii hamaatti geessa jechuudha. Kanaaf namni amma jiru, humni amma jiru kun biyya kana keessatti, Itoophiyaan gaanfa Afrikaa irras ta'u Afrikaa keessatti biyya guddoodha. Biyya sabaaf sablammii hedduu qabdudha. Haa ta'u biyya kana keessatti namni hundinuu isatu caala yookaan isa sanatu caala jechuu dhiisee, kanatu akkas ta'e, sanatu akkas ta'e jechuu dhiisee, wal dhaga'ee, wal fudhatee, waliif abboomamee, wal dhaga'ee yoo jiraate biyya kana gara jijjiiruutti ceesisuu danda'a jechuudhaan. Kanaaf biyya kan jijjiiru immoo nama. Amma namni keenya, akkuma amma abbaan keenya kaasanii, biyyoonni guddatanii waan biraa godhanii miti. Ameerikaa namni hundinuu viizaa barbaaddatee yookaan immoo imbaasii galee rakkatee, dhiphinaan yaaddoo meeqaan dhaqee, balbala isaanii dhaabbatee dhaqee kadhatu kun waggoota 200, 300 dura hiyyeettii biyya kanaan gadii turte. Biyyi sun immoo haga biyya kanaa mijattuudha isa jedhuuf haga kanallee mijataa miti. Qilleensi isaa mijataa miti. Awurooppaas yoo fudhatte akkasuma. Nuuni namni ganama gaafa hirribaa ka'u guyyaan har'aa na dabbara yoo jedhe dabbaramaa oola. Barri dhufaa jiru kun bara badiisaa, bara akkasiiti yoo jedhe akkasuma ta'aa oola. Rakkinatu jira, ee, baay'ee bara rakkinaa, bara ciniinsuutu dhufaa jira, bara dhiphinaa dhufaa jira. Maal gochuu qabna ree? Bara kana mo'uutu nurra jiraata jechuudha. Namni hundinuu jijjiiramaaf haa qophaa'u kan jedhudha yaadaan qabu. Ishi Yuuba Caalaa Soorii, xumura irratti dhaamsa yoo qabaattan carraa isiniin kenna. Barri kun bara nagaa akka nuu ta'u hayyuun gadaa, abbootiin gadaa, haadholii siiqqee, abbootiin amantii, abbootiin bokkuu, uummanni Itoophiyaa hunduu bakka bakka jiru, ardaa ardaa jiru irratti Waaqni araara akka nuu godhu, biyyi kun akka nagaa ta'u, kan bahe akka nagaan galu, ajjeechan daa'imaa, ajjeechan manguddoo, ajjeechan kun uummata keenya irraa akka dhaabbatu kadhaa Waaqaa cimsanii itti adeeman jennaa. Fuuldurallee irreechatti yoo deemnu garaa qulqulluudhaan uummanni Oromoo hundi irreecha irratti kadhaa Waaqaa haa cimsu. Waaqni waa hunda hin danda'a. Biyyi nagaa haa ta'u jedha. Ulfaadhaa, galatooma. Abbaa keenyaa, mee xumura irratti dhaamsa yoo qabaattan. Akkuma qulqulluun Phaawulos Filiphisiiyus boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti dubbatetti, ani wanta hundumaa kan barreen gaddaa kan bara darbee dhiisee wanta haaraa qabuuf, wanta haaraa hojjechuuf harka kiyya fuuldurattan diriirsa jedhee akkuma nu dhaamsetti, dhaamsuma san qabannee nus barreen gaddaa maaltu ta'ee akkamitti dabarsinee, nus maaliif kaanee, maalirratti rafnee, maalirratti kaanee hojjenne kan jennu kana kan duubaa dhiifnee, kan kaleessaa dhiifnee, kan irratti wal jibbine, kan irratti wal dhiibne, kan irratti wal lolle isa dhiifnee, bara haaraa kana keessatti harka keenya nagaaf, harka keenya misoomaaf, harka keenya jaalalaaf, harka keenya tokkummaaf diriirsinee, yaa saba koo, warri kana dhageessan, warri kana daawwattan, dacheen irra jirtu dachee addunyaa irratti hin argamne, uummanni kunillee uummata hin argamne, uummata garaa bal'aa, uummata garaa laafaa waan ta'eef, dacheen ishiillee, kan dachee irra jirullee, kan keessa ishii jirullee nuufi miti addunyaaf hin ga'a. Kanaafuu wal jaalannee, wal kabajnee, tokkoon tokkoon keenyaaf akka amantaattillee akka aadaattillee warruma naannoo keenya keessa jiru hundumaa tokkoon tokkoon keenyaaf beekamtii kenninee, wal gargaarree, akka biyya kanarra, akka naannoo kanarra, akka bara kana keessa dabarru dhaamsa isiniif dabarsuu barbaada. Maaliif jennaan, abbaan keenya abbaa gadaan duratti akkuma dubbatanitti, wanti hundumtuu biyya kana keessa waan jiruuf kan dhabne nagaadha. Nagaan illee boru nu deebiti. Warra bosona keessa jiranillee nageenya araaran dhaamsa abbootii keenyatiin qe'ee isaanitti deebi'anii, haati Itoophiyaa, haati Oromoo boo'aa jirti, dargaggoon boo'aa jira. Hunduma keenya fuula keenya kara nagaatti deebifnee Waaqa keenya akka galateeffannu, barri kun bara qulqulluu Maatewoos jedhama. Maatewoositu bulchaa, Maatewoositu nu tiksa hunduma keenya. Bara nagaa, bara badhaadhinnaa, bara tokkummaa, bara jaalalaa, bara amantaa akka nuuf ta'u dhaamsa guddaan siniif dabarsaa. Ayyaana gaarii hunduma keenya fuunuuf haa ta'u. OBS illee galata guddaa hojjettoota isaa wajjin ni galateeffannaa. Ulfaadhaa, ulfinni Waaqaa sin wajjin oolee haa bulu. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Amiin. Amiin. Yuubaa Caalaa Soorii, barreessaa abbootii gadaa duraanii, akkasumas Malaaka Mirat Qomoos Abbaa Gabramadiin, mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti bulchaa biyya lallabaa godina Shawaa Bahaa, akkasumas ergamaa Geeta'uun Immiruu, pirezidaantii Waldaa Ifa Fayyinaa fi TV Ifa Fayyinaa, yeroo keessan qaalii irraa asitti argamtanii, waamicha keenya kabajanii dhuftanii nu waliin turtii waan taasistaniif maqaa keenyaaf maqaa daawwattoota keenyaatiin ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa, qophiin keenya kanneen haga ammaatti hordoftan. ture. Qophii keenya kanarratti nu deeggaruudhaan, iddoos kan nu mijeessuudhaaf, nu waliin ayyaana ayyaanessaa jechuudhaan deeggarsa guddaa kan nuuf taasisan Hoteela Kiiloolee baay'isnee isaan galateeffanna. Akkasumas qophii kana qopheessuudhaan isin faana kan ture an Qaroo Abbabaati. Akkasumas ogeessi kaameraa keenyaa Boonsaa Jaallataa fi akkasumas Akiliiluu Awwallaachoo waa'ee isaanii biroo waliin ta'uudhaan daayirektara gochuudhaan nu faana kan ture Hundaa'ol Nagaash, hunda isaanii baay'ee isaan galateeffannaa. Qophiin keenya biraan itti fufa. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.